Dhiira akkamiitu bultiif ta'a jettee gaafatte. Ani kasitti himu dubartimmaan feete dhiira wantoota an amma sitti himuuf deemu kanneen qabu hin jaalatti, hin barbaaddi jiruu ishii keessatti. Tokkoffaa dubartimmaan feete dhiira garaa laafu hin jaalatti. Dhiira garaa laafu dubartimmaan feete hin jaalatti. Dhiira amanamaa hin jaalatti. Dubartimmaan feete dhiira itti gaafatamummaa fudhatu hin jaalatti. Dubartimmaan feete dhiira jechi isaa mi'aawu, jechi isaa mi'aawu haalaaf amalli isaallee akkasuma gaarii ta'e hin jaalatti. Dhiira dhugaa dubbatu hin jaalatti. Dhiira of tottolchee deemullee hin jaalatti. Yaani of tottolchee deemu qulqullina isaa eegu jechuu yeroo maraa. Dhiira taphataa tapha beekullee hin jaalatti. Dhiira dhugamaan dhiira ta'e itti gaafatamummaa fi wantoota jiruu isaa akkamitti akka oofu isiidhaan mari'atu hin jaalatti jechuudha. Wantoota ammasii hime kanneen dubartimmaan feete dhiira wantoota kanneen qabu yoo argatte abadan hin diddu. Laakiin gosa biraatu jira dubartii keessa. Dubartoota keessa gosa addaatu jira. Gosti jaraa sunniin dhiira dubartii taate kida istaayiliin isaanii adda. Dubartoonni sunniin wantoota fedhe akkuma fedhe illee haa ta'u, akkanallee ta'e fukkatallee haa ta'u, wanuma dullachallee haa ta'u, wanuma fedhe illee haa ta'u, bas birrima qofa haa qabaatu ka jettu jira. Sunniin dubra jechuun hin dandeettu. Sunniin kaa'ina biraati, yaani wanta biraati jechuun ni dandeenya. Siniin jechuu danda'a. Dhiirri akkasillee hin jira. Dhiira dubartiin akkuma feete yoo jira, dullattii taate wanuma feete illee haa ta'u, birrima qofa haa qabaatu ka jedhullee hin jira. Akkuma dubartiin jirtu dhiirri illee akkuma jiru. Kunniin alaa jambii akkana kenna. Laakiin dubartiin dhugaa bultii barbaaddu wantoota ammas hin jedhe kanneen dhiira wantoota kanneen qabu qofa jaalatti. Kanaan alaa miti siin jechuu barbaada. Yoo kanaan ala lakki wanti biraa hin jira ka jettu taate immoo barreessi. Ana immoo hin jiru siin jedha. Kana hunda mas'uulimmaa kana hunda keessa akiid jiruun tun gara fuulduraa hin deemtu namni tokko yoo birrii hin qabaatin. Birriilleen dirqama barbaachisaadha jiru keessatti. Lanni bultiin gara fuulduraa hin deemu. Lakki teennee jaalala nyaanna ahamma ishee jaalala yoo jettee kaamantu ta'e immoo guyyaa lama booda hin beelofta yoo birrii hin qabaatin. Almuhim haga danda'u deebisinaaf fakkaata. Galatoomii waan gaafatteef galatoomii waan sii deebiseef.